Qalbiitoo fanniftee, qalbiitoo fanniftee, maali maaltu si argate wayi. 4,800 qofa. Maal kana baankii kaa'in ji'a ji'aan baasee nyaadha moo 4,800 gaarii godha? Egaa waan godhamu hin jiru, doolaariin dabale. Doolaariin dabale. Maal yoo doolaariin dabale kun naafxaa moo beezinaan hojjeta ree? Kana miti? Kana beezinaan. Har'a siifaa taatu si agarraanu quufa kee bee barbakka. Way silaa xiyyafaa taate akkamii? Mucaan tun turte aboo hogguu gabbaate hunda ani yaada keessuma nana itti gabbaatee ol hin deebitu. Waan kana waan Rabbi dhiiga isiidhaa mi'eesseef hin beeku. Ijoolleen osoo nifi itti dubbii hin darbanne ol hin deebitu. Laata ammoo maaltu isii qabate turte? Eenyumaan gad ergame, eenyuun naa laala? Viidiyoo tana viidiyoo tana Sheemaanii Sheehamii biroo Hamzaa Sheekh Jaabir Sheekh keenya gurguddoo hunda biraan akka nu geessan asumaan salaamata sirri dhaammannaa. Sirba baasuun, diraamaa baasuu, waan adda addaa baasuun haraamni qabaayee waan kana jechuun akka sirri biraan nu geessan dhiifamaa wajjin. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.